Lakki. Kan jedhan. Istiwaqni dhuguma na dhawfe. Isa amma Haala dhugumatti na dhawfe. isa amma deddeebisaa Cala ya maalini. Yesus Kristus. Ya maalini dikatakan benar tu. Yo jiraate nagaan ini Nakami dah kefogan. Nakami mekana tu balik jambar mana gitu. Yang jiraat oh jadi jiraat isi jiraat. Jiraat tu lagi sembar pada tu jirenya kasi kamu jadi kata jadi itu namanya. Akan seraba berbaca ni rakon kamu. Setelah negara sih jangan mu. Ela cara nak lagi fat. Kanin berada ke na dhukkuba deemuu danda'u akkasan ta'e naan bira deemu. Dammoo guutuun nama kaleessa bareedu. Adila nama kaleessa bareedu akka dhukkubsatu barbaadu bira nan naqa. Qooti miira namummaan qabdu namaaf yaaddu ati. Miira namummaa sirratti miti kan. Innaa kun na dhukkuba jedhu akkamittaan ta'e darbee nama qabu ati jechuun min beeknati. Ati ambula. Ashama akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kudha galata waaqayyoon jira. Egaa agartanii jedhee yaada viidiyoo utuun gadhiisee yaa na dhukkubee na waamee ani garuu hin beekun tureeni. Innaa ammal mana caalaan jira. Caalaan baay'ee tokko miira aariidhaan natti taasisee isa tasgabbeessuuf fedhiin mana isaa deemee jira. Nan dhufataa jedhee gadi ba'ee. Eegaan jira jechuudha waanuma hin beeku garuu hubachiisuu fayyaala. Yoo agartanii itti ta'e ani viidicha irratti baay'ee na dhukkuba seenaa namni tokko na bira hin jiru jedhee na waamee. Yaa hin beeksimoodha guutuu waan baay'ee dabarsine isa dagachuu dhiisuu osoo hin taane gaafanni namni kamiyyuu kan inni dhukkubsatee rakkatu hin barbaadu. Isa wajjin immoo waan baay'ee wajjin dabarsine jechuun akka har'aa miti jechuudha. Kanaaf wanta sana yaadadheen bira deeme malee isaati isa irraanfachuu dhiisuu koo miti. Garuu caalaan immoo akka waan isaa amma yoonaa keessa koo jiru akka waan isaa hanga yoonaa jaalladhu itti na yaadaara. Ani garuu dhugaa keessa koo jiru amma irratti guutuu hin jaalladhu. Caalaa man jaalladha. Kan hin bira deemeef immoo namni na dhukkuba saabanni galee fedhiin bira deeme akka dhukkubsatu hin barbaadu. Akka miidhamus immoo hin barbaadu. Akka nama tokkotti jechuudha malee isaati gama biraatiin miti. Kana duratti dhugaa dubbachuudhaaf gama jaalalaa dhuguma. Akka inni miidhame nan barbaadan ture. Ammas immoo gama obbolummaatti gaafa deebisu akkuma kanaa jechuudha. Egaa namni tokko ergi wal baratee ergi wal wajjin waggaa baay'ee tureeti. Jechuun waliin irraanfatu wanta wal keessa ture jechuudha. Jechuun wanta walii wajjin dabarsee rakkinas haa ta'u gammachuus haa ta'u waan hundumaayyuu haa ta'u waliin irraanfatuuni. Sanatu na qabeenyaan hin bira deeme malee isaati guutuu jaalalli isaanii keessaa ba'u dhiise miti. Namoonni baay'een keessa illee akkasitti hubattanii na akkasitti nan hubatinaa jechuun miira namummaatu natti dhaga'amee naqe malee isaati ani guutuu mitiiti. Guutuu sani waggaa amma kanaa wajjin jiraadhee abbaa manaa kun jedhee mana tokko keessa wajjin jiraachaa ture miti. Nama guyyaa tokko argee nagaa gaafadhee bira darbellee waa'een isaa na dhiba. Jechuun akka namummaatti gaafa hin taa'ee ilaalu bira darbuun natti hin tolu namni kamiyyuu namummaa hin beekne iyyuu garaan ittiin bira darbu hin qabu jechuudha. Kun immoo kennaa rabbiiti. Egaa uumama godhachuudha waan hin godhu hin qabuuni. Garuu immoo haala biraatiin na hubataa jedhee akkan haasa'utti haala biraatiin na hubataa jedhee yaada. Jechuun baay'ee tokko bakka aaree mana taasaa ture nan dhufa qalqalii amma mana taa'ee eeginaan jedhee. Yaa ta'u gaamma irratti isatu jaarsummaa argateera. Minim bihoon amma irratti isatu abbaa manaa fuudha. Isa wajjinan jiraadhee yaadaara. Kanaaf isaafis immoo saabana bo'oomuu qabuuf jedhee tole jedhee mana dhufee jechuunis immoo isinittis immoo saaba gaaffii ta'ee fi ati maaliif ijoollee walitti naxxallee naan jechaa turtu namoonni baay'een keessanii ani ijoollee walitti naqi kan hin gadda isaa wal biratti waameefis akkuma isin achirratti agartan yaadota jijjiiru sana hubachiisuu barbaadeen tokkoffaa caalaan waan biraatti saabana hubataa jiruufi isa hubachiisuu barbaadeen lammaffaa immoo akka guutuun irraati garaa kutatu saaban barbaadu jechuudha. Kan kana godheef malee isaatu ijoollee walitti naquu barbaadeen miti. Dammoo wanta walitti dhufaniifis immoo hin qaban wanta wal lolaniifis immoo hin qaban. Jechuun caalamatu xiqqoo hinaaffaa saabateef malee guutuun hanga ammaa irratti jireenya mataa isaatii qaba. Zimmeedheema jechuun jireenyuma seenaan diigadhee dhufa malee isaatiin bira jireenya mataa isaatii qaba. Nama jaallatu hin qaba. Nama bira taa'u hin qaba. Sirrii mati jechuudha nama wajjin ta'u hin qaba. Garuu immoo maalumaaf jireenya qabatti haa ta'u gaan hin beeku gaa yaadataa. Kana kanaaf na bira dhufadhee yaada. Malee isaatii waa biraa miti. Ani ijoollees walitti naqaan jiru akka kana kanatti na hubatinaan isin jedhaanii hundaafiyyuu gaamma irratti caalaanis bakkee hin ture. Asirratti waan isinitti himachuu barbaadu akkuma isin agartan guutuun baay'ee tokko na dhukkuba. Jechuun bakka deemuu hin danda'u akkas ta'uu hin danda'u bakkeen jiraa dafii na qaqqabii
akka sadheeti natti bilbileen nanne dhugaa dubbachuuf baay'inni maaliif hanga deemuu dadhabutti jechuun hundaa'u wanta bakkeetti waan ta'e wayii namni godhe wayii natti fakkaatee baay'ee tokko rifadhee ture. Garuu gaafan bira ga'u immoo hin beeku waliin jechuun dhukkubatee waan hin beeku hin qabu na sobuus danda'a. Maaliif yeroo baay'ee waan akkasiinas fayyadamaa ture. Yaa namoonni baay'een egaa mudhii koo fayyadamuu hin barbaadu. Innaa hin beeku jechuudha. Dhukkuba isaa keessa isaatu beeka. Garuu anna dhukkube isaatiin naan jedhetti bira geera. Akkasuma illee borillee yoo na dhukkube jedhee akka tasaa namni na bira hin jiru ta'e innis na bira ga'uu danda'a jedhee isaa bayyaadu jechuudha. Innaa gara biraa immoo wanta caalaan na hubachuu dhiisuuf ani hin beeku dhugaa dubbachuudha. Jechuun guutuu bira dhaabee caalaa bira dhaabee hanga guutuudhaan anaadha banaatiin isinii kaa ittiin jedhee hanga itti hime kana sanarraatti illee keellee gammadee illee qubeelaa na godhatee jiraanii akka tasaan ofirraa baasee dhufee ofirraa illee baasinnaan jedheera. Hanga kanaatti isa amansiisuudhaaf hanga kanaan deemee naan caalaa amansiisuudhaaf waan hin goone hin qabu guutuullee bira dhaabee anaadha manaa keenyatti samaaniyaallee siraanii kadhattiin jedhee isa amansiisuudhaaf fedheellee bira dhaabadheellee dubbadheen ture garuu caalaa illee sanumarraatiin ka'ee agartanitti dhugaa sarpiraayiz na godheera naan illee qubeelaa na godhatee jira akka tasaa ta'ee natti bal'atee naan sirreessisii jedheen isumatti kenneera ofittiin baasinis jedhe bakka kaffaa mana irraa fudhatee sokkee nanga kanaan deemee jechuudha. Garuu caalaan ammayyuu na amanuu danda'an jiran hin beeku maal akkan godhee isaa. Naasuma irratti immoo namoonni baay'een keessan qubeelaa kan guutuu duriidha. Kanuma guutuu fuudhee itti kaa'ee saartu aadallam. Dhugaa dubbachuudhaaf lakkii miti. Hundaa'um sanarra mooru kun baay'ee bareeda. Qubeelaan kuni kan isaa hundaa'um lama wal qabataa hin tureeni kan guutuu jechuudha. Kan caalaa immoo baay'ee nagartu gaafa inni dhufu. Namoota baay'ee keessatti gaafii ta'an akkamitti intala samaaniyaa qabdutti akkamitti qalabatii godhatta midhaan ittiin jettaniillee caalaallee lolaaftuu bakkee keessaa asirraas karaa koomentiis immoo dubbisaan jira barbaadeenii fedheeni maaliif kana booda jireenya hin qabu kana dura hin darbe jechuudha. Kan kana dura sana yaadachuu saaban hin barbaannee fi kan guutuu immoo barbaachisu hin jira qalabatiin isaa jechuun ofirraa baasee hin kaa'e kan ofirraa baasee kaa'es immoo hanga inni of tasgabbeesse hanga inni asirraa toleen ture inni garuu saaba irratti nannee hammarree egaa kun abbaa manaa gaarii abbaa manaa naaf yaadu argadheen jiraanii nan deebisaaf jechuudha barbaachisaa ta'ennaan osoo hin taane man deebisaaf qubeelaa isaa mana hin jira fuudheen deebisaaf namoota baay'ee keessatti saaba gaaffii taa'aru fedheen isin deebisee innaa kana malee immoo sister wanti yaamaa farrasitee kabajan qabdu naamne ta'e namoonni baay'een keessan na arrabsaa tuttanii. Arrabsuun mirga jechuun arrabsuun sirrii dheedhee yaadu garuu immoo nama maqaa koo kaasee loluun mirga kooti. Maaliif maqaan koo lafa barbaadetti akka inni ka'uun barbaadu. Abbaan barbaadees akka inni maqaa koo waamuun barbaadu. Mirga hin qaba jechuudha. Maqaa koo waamina maqaa koo kaasinaa jechuuf mirga guutuu hin qaba. Sijammar dammoo akkuma isin agartan yoo ta'an yookaan waa'ee makaasoo bakka waa'ee koo malee nyaata nyaataniif saayitii barbaadanitti utuu isin akka tasaafaa bira dhuftanii agartanitti waa'ee makaasoo gaarii hoollee miti beektanii akka miidiyaa kana irratti illee ba'anii seenaan goonee seenuu midhaan kana dhanii akka filaxaa qabniti. Kamirree innoo jechuun bakka waaman taane tokko haasawni seenaan akka goote seenaan akkas taate bakka kana duratti yaaleera. Guutuu wajjin jiraachuudhaaf waan hin ta'in hin qabu yaaleera. Kana boodatti garuu caalaa wajjin jiraachuudhaaf yaala malee guutuu wajjin dhimma deebi'ee wajjin jiraachuuf hin qabu dhimma yaaluuf hin qabu. Maaliif bakka jireenya sanaan dhiisee bira darbe kan isaa wajjin qabu jechuudha. Amma maaliif namni egaa garaa murtii hin qabne diina abbaatiin amtire kanaaf ammoo garaa koo kutadheera. Bakka wajjin jiraachuun barbaadu. Naaf sister wanti yaas immoo kan arrabsee fi jammar dammoo hin arrabsine iyyuudhaan. Na arrabsite akkaataa isheetti jettee yoo naaf hin galle arrabsoo miti maqaa koo dhayin maqaa koo hin waamin guutuu biratti waa'ee fudhadhee naaf hin jechuun nan danda'a. Akkasii jechuudha. Maaliif akkuma isin agartanii yoo naaf jettee yoo kabaja kootee akkas jechuun ikkoo sababa naanna kabajuu fi sababa naanna jaallatuu fedhee seenaatti deebi'etti borodeeffachuufi. Ani immoo kanan barbaadu. Sijammar immoo anumtu itti deebi'uun barbaadu malee utuma itti deebi'uuf karoora nan qabateeyyuu akkuma dhiisu na godha jechuudha jechuun. Maaliif akkaataa isheetti haasa'artu yoo na jaallattate yoo na kabajjate yoo akkas taatate bakka kana qofa dhaqiitii carraa tokko kenniif anaanoo dhufte na kabajja yoo ta'e akkas jechuun bortiini maqaa sanaatii guutuun ikkoo sababa naanna kabajuuf sitti deebi'e waan jedhamu walitti dhufan. Kana kanaaf utumanii caalaa wajjin hin jiru ta'eeyyuu guutuutti kana kanaaf deebi'uu hin barbaadu. Innaa kana kanaaf jechuudha. Jechuun namoonni baay'een keessan seenaan sababan qabu seenaan baalagee dhassee bagan baalageeti. Sijammar jireenya koo keessatti namni naaf galus hin danda'u namni natti himuus hin danda'u. Ani ofii koo nama of beekuudha nama sirriitti wanta na baasuuf wanta nama baasne nama sirriitti beekuudhaan kanaafiyyuu
warri callistanii waa'ee kwaasoftanii warri seenaan asiin baate achi lixxee sana goote kunaa minaan jettanii isiniin ilaallatu. Jireenya keessan isinii ofii keessaniif jiraadhaa kan koo keessan gadi naannaa gara biraa waa isiitti himuu barbaadu warri caalaa arrabsitan adabadhaa ta'a. Caalaa waan isin godheen qabu natu barbaadee taasaaraa natu barbaadee wajjin taasaaraa. Kanaafuu dhimma isaa arrabsitanii isin qabdanii dhimma isaa wajjinis haasoftanii qabdan. Yoo haasa'uu barbaaddan nana wajjin kallattiidhaan dhuftanii haasa'uu dandeessu. Warreen akka rabbiraa fa'aa warreen akka faadisiifaa jechuudha. Dhugaa kun dhaamsi koo isiniif. Naaf komentii jalattis immoo daraa keessa hin arrabsinaa isiniin jedha hordoftoota koo. Jechuun bakka barbaadeen jiraachaa jira jireenya kana. Waa biraa miti. Tuguututti akka deebi'uuf ta'e tokko guutuun wajjin jiraachuuf akka hin barbaadu ta'ee kana dura bakka. Baay'ee tokko nan barbaadan ture dura. Amma garuu barbaadu amma kan hin barbaadu caalaa wajjin. Jireenya koo saajjiin itti fufuu barbaade. Maaliifi egaa nama beektanii guutuutti waa himuu jechuun bishaan intiniitti naqanii itti gadi tumuu jechuudha. Haa kanadha. Kan fudhadha. Caalaa. Jira. Nagaa. Nannaa madda dhaabadhu. Magaajiti. Galataa waaqa. Akkuma fedhii kan keessaa guyyaa qabdeen. Maal fayyadamu? Hindi sitti nimni moo akka nu sitti meeku? Naa hin turre barii sitti meera akka tasaa guutuun na dhukkubee. Nagaadha miti ati. Galataa. Ara sammuun koo sirra seera miti. Eessa hojjetee maal goota bakka sana? Eessa? Bakka deemte sani. Eessa hojjetanii? Guutuu biraan naqee dhufe. Irraatti hin jedhu ani. Ooli. Seenan natti hin kolfinaan. Beelatti boore. Maal goota? Maal goota? Guutuma biraa maal goota? Dhukkubaanaan jedhee naan hin biraa naqee dhufe. Maal hin jennu? Maaliif maaliif jibbitti jedharee? Lubbuu keessatti qaqqabu. Maali lubbuu maalii keessatti qaqqaba maal taatee? Dhaqinii kana dura dhaqinii deemanii kan. Naa dhukkubaanaan jedhee naan hin bira dhaqe. Haga barbaade haa dhukkubu siin jecha haraman. Kanaafuu kan bilbilan ilaa kaasuu diddee sa'aa meeqa muuduu. Sitti mee bare sitti mee bare. Amma eegalee kan gadi bahe. Iddoo ta'e wayiin deemaa jira siin jedhee sitti mee. Iddoo ta'e wayii deemaa jira siin jedhee sitti mee sammuu yeroo dhufuun sitti maadhe. Maaliif ammalii akka dhaabbatee. Manatti miteeti amma gaarummaa isaa kana. Na dhukkubanaan jedhaa dallee guutuu namni amma kana. Haa dhukkubana seen afaan keenya irraa galan. Maal goota? Isin ilaallatuuni. Anaan immoo gaafa namni kamiyyuu dhukkubsatu adeemnam guutuu nama hanga kana jiraate. Fayyaadha sammuun keessatti hojjeta. Jechuun sammuun keessatti hojjetaa. Saaba sirra hojjetu kan taa'e see gaara. Si kabajee mana keetti gaafa kini eeggate si kabajeen taa'e see gaara. Ani koo ati fayyaa natti hin fakkaatu. Yaara fayyaadha. Situ natti fakkaataa hin jiran gama. Maal goote isa biraan dhaqinii kana dura guyyaa meeqa ta'e akka barbaade haa dhukkuban haa du'a isaatu hin deemu. Maaliif du'a xalaata isaa dibbinna jiru? Maaliif du'a? Seena garuu ati akkami? Nagaa godha koo maaliif akka naqeessitti hima? Caala na dhaggeeffadhu ka maaliif akka naqeessitti? Jireenya akkamii jiraachuu jedha kun? Jireenyuma akkamii jiraachuu? Duuna na dhaggeeffadhu. Maali xabbiin haasan taane naa ta'e nama na dhaggeeffadhu. Zarii hin qabu, fira hin qabu, nama jaallatu hin qabu, maal goota jechuudha? Ishi obboleettiin isaaf hin jirta. Ilaa caala na dhaggeeffadhu. Kan hin bira dhaqeef na dhukkubaa deemuu danda'u akka isin ta'e naan hin bira deemu. Dammoo guutuun nama kaleessa bare. Nama kaleessa bare iyyuu akka dhukkubsatu barbaadu bira nan naqa. Qooti miira namummaan qabdu namaaf yaaddu ati. Miira namummaa asirratti miti kan. Innaa kun inni dhukkuba jedhu akkamittaan darbee nama qabu ati jechuun min beekna. Ati ambulaansiidha moo doktora isaati moo nama qoricha seena ija keenyatti balleessan. Maali jalatti balleessan ija koo qoosaatti ta'e. Maali qoosaanaa jiniin. Maali dhameessi. Maaliidhaan sitti mee qoodha dhukkubeen naan bira deeme. Dhukkubeen naan bira deeme. Dhukkubeen naan bira deeme. Dhukkubeen naan bira deeme. Na dhukkubee jennaan bira dhaqee hin jedhe barmaan taasise. Deemee maaliif na dhukkuba? Hayi. Garuu sammuu keessatti natti fakkaatu. Sammuu keessatti maal taatee caala qoyee zummete. Mana isaan nan yaani bakkeetti na dhukkuba jennaan ishii jedheen bira deeme. Dammoo matu mucaan kun karaatti waan ta'e tokko naannoo natti dhaga'ama. Kanaafuu lubbuudha akka kan miidhamu barbaadu. Ndee garummaa waa biraaf miti geekoo viidiyoo rakkoo ta'uu dandeessa ilaaluu dandeessa bara viidiyoo irraa. Bira naqee na dhukkuba jedhee ilaaleen deebi'e bakka kanuma dubbisee hin deebi'e. Ishee hangam kana bilbilaa ture sana yoo kaasteetoo iddoo kanaan Sittimee natti faane. Ohoo geetaa ho'i afaan oromoon naga'uudha. Nan dhufaa na heegii sin jedheen.
Seena Abeet. yoo sammuu qabaattee yoo nan jiraate Sammuu qabaattee sammuu qabaattee jedhanii sammuu qabaa wanta midhaan qabu kun buqqee dhaariidhaan irra ta'a. Isa yoo isa afaanitti deebisu afaan kee qabeen osoo Gurratti si deebisa afaanitti waan si deebisa gurratti si deebisa raasaa kun gurraan dhageessa malee afaan hin dhageessan. Arabaa akka na dha'u fikaat na dha'u fikaat. Kan jedhan Isti waaqni dhuguma na dha'u fikaat. isa amma Haala dhugumatti na dha'u fikaat. isa amma deddeebisaa Caalaa yaa maalinni Yesuus Kiristoos yaa maalinni dhiqa kan jannatu. yoo jiraatte nagaaniin Naqamin harka koo ganna. Naqamin maqaan as fanni jabbar mana jiru. nan jiraadha hojjette hin jiraadha ishii seera hin jiraadhu lakkii hin barbaadu jireenya akkasii hin qabnu hojjettee satas jedhiitu narraa bahe. Akkas irraa barbaadanii rakkoon qabu. Sittan agarsiisan immoo. Nama sittan agarsiisan.